Akkam jirtu maatii Wanadii Akaadaamii dhaabasaan jedhama. Keemistrii kutaa tokkoffaa boqonnaa lammaffaa waliin ilaalla. Paartii 6 kana keessatti resonance structure in the experiment to the octet rule in covalent bonding waliin ilaalla. So at the end of this section mean that as a objective akka objective barnoota keenya irratti dhumarratti maalaan irrisaan gochuutti video kanarraati barnoota keenya irratti you will be able to draw resonance structure for some covalent molecules. And also you will be able to discuss exceptions to the octet rule in covalent bonding. Kanaafu video keenya irratti barnoota keenya irratti dhuma isaarratti maalaan irrisaan gochuu qabna. Structure garaagaraa molecular ta'e tokkoof kaasuu danda'u kan jechuun resonance structure molecular ta'e tokkoof kaasuu danda'u qabna jechaadha. Akkasumas what exceptions are there regarding the octet rule in covalent bonding? Covalent bonding keessa exceptions to the octet rule akkamitu jira? Exceptions to the octet rule gaafa jennu octet rule jechuun ateemiin tokko molecular keessatti bondii uumee gaafa qabu ala isaarraa 8 qabaachuu jenneerra octet rule kun. Kanaafu exception akkamitu jira? 8 guutuu dhabus exceptions to the octet rule gaafa jennu molecular keessatti ateemiin tokko molecular uumee ka'ee exceptions to the octet rule gaafa jennu octet rule akkamiin atteen gochuudha? 8 gadi qabaate moo 8 ol qabaate? Kana ilaalla jechaadha. So qabxii keenya jalqabaa irratti gaafa resonance structure irratti kaanii ilaalla. Resonance structure irratti kaanii gaafa ilaallu resonance jechuun mataan isaa maali? Resonance is a way of describing bonding in which two or more possible new structure can be written for a molecule or for polyethylene iodide jechaadha. Moleculiin tokko gives structure garaagaraa lamaaf isaa ol qabaachuu danda'u. In that ability to write different new structure for the same molecule in that. New structure moleculiin tokkoof moleculiin wal fakkaataadhaaf different new structure qabaachuu danda'uun isaa sun resonance jennee ni kaasna. Kanaaf yoo xiqqaate structure lamaaf isaa ol qabaachuu qaba jechuudha. Moleculiin tokko resonance qaba gaafa jennu. Kanaafuu in short resonance gaafa jennu egaa moleculiin tokko structure lamaaf isaa oliin barraa'uu danda'u jechuudha. Structure garaagaraa kun maal jenneeti waamna? These different structures that used to represent a molecule or ions are called resonance structures, resonance form or resonance contributor jennee ni waamna. Kana jechuun moleculiidhuma tokko fakkeenyaaf structure lama qaba yoo ta'e structure sun lamaan maal jedhamanii waamamu? Resonance structures jedhamanii waamamu. Structure garaagaraa barraa'uu danda'u kun immoo resonance jenneerra. Structure garaagaraa kanaan immoo maal jennaani? Resonance structures, resonance form or resonance contributor jennee ni waamna. So the true structure is the composite one or the average mean that the resonance hybrid one. Isa keessaa immoo the true structure in sirriin isa kam jennee yoo kaasnu isa average isaati jecha which is a hybrid one. So the resonance structure formed as a result of electron pair delocalization. Structure garaagaraati moleculiin barraa'uu danda'u maaltu isa dandeessise? Look, the resonance structure formed as a result of electron pair delocalization. Moleculiin wal fakkaataan tokko the same molecule structure garaagaraatiin akka barraa'u maaltu isa dandeessu yoo jenne electron pair inni qabu delocalize ta'uu danda'u isaati. Electron pair inni qabu delocalize ta'uu danda'u gaafa jedhu iddoo bondii uumtee jirtu tokkorraati. Akkasuma iddoo loon pair taa'ee tokkorraati gara isaa biraatti delocalize ta'uu danda'u. Meeshaa kana fakkeenyaatti naa ilaala. Fakkeenyaaf the two resonance structure for ozone molecule yoo ilaala. Look it structurein kun structure ozonii. Structurein kunis structure ozoniiti. Maali garaagarummaan isaa? Asitti yoo ilaalle central irratti oksijiiniin jirtu jirti. Gara harka bitaarra oksijiiniin jirtuu fi central ateemii jidduu bondii jiru yoo ilaalle double bondiidha. Akkasumas dry side fi central ateemii jidduu kan jiru yoo ilaalle single bondiidha.
irra kan jiru jechuudha. Gara B'tti immoo yoo dhufne look it the central oxygen fi the late side irra kan jiru yoo ilaalle single bond qabdi. Kanaaf structurein A irra jiru kunii fi structurein B irra jiru garaa jechaadha. Maaltu godhe electron delocalize ta'uu danda'u. Electron delocalize ta'uu danda'u jechuun maal jechuudha? Iddoo lone pair ta'ee jirtu tokkooti shift gootee bondii uumuu danda'u. Yookaan immoo iddoo bondii uumtee jirtu tokkorraati lone pairitti deebi'u. Kana maal jennee ibsina? Electron delocalize jechuun maal jechuudha? Bakka dhaabbataa taa'uu dhiistee walii gadi move gochuu danda'u jechuudha. Delocalization gaafa jennu. Kanaafuu resonance structurein kun jiraachuu isaatiif maaltu sababa jalqaba slaidii keenya jalqaba irratti electron delocalization idaatiin jira. Mee electron akkamitti delocalize taate mee ilaallu. Structure kanarratti yoo ilaalle electron pairin oxygen kun qabdu yoo ilaalle electron tokko as jirti. Then ishee kana asitti hambifate electronin inni hambifate ishee kana miindaatti ishee kana taate jechaadha. Electronin isheen immoo dabarsee oxygen kanaaf kenne immoo as dhuftee jechaadha. Ishee kanatti fayyadamee bondii uume. Kanaaf asii bondii ishee immoo ishee iddoo jirtudha. Ishee kun immoo as dhufte. Then instead of that electronin tokko immoo maal taate? Asii kaateetu as deebi'e. Kun tokko duraan as jira. Kun immoo as deebite. Gaafa as deebitu asitti maal uumte? Lone pair dhufteetiin uumte jechaadha. Here it is. Lone pair uumte jechaadha. Kanaafuu structure kana yoo ilaalle structure garaagaraati. Garuu molekiilii garaagaraa bakka bu'aa lakki molekiilii wal fakkaataa bakka bu'u. Kanaafuu ozone molekiilii matu structure garaagaraatiin bakka bu'ee jechaadha. Kanaaf molekiilii akka kanatti structure garaagaraatiin bakka bu'u kana maal qaba jennaan resonance structure qaba jennaan. Egaa kana keessatti the true structure in the hybrid of the average one jennee. Kanaafuu oxygenii kanaaf kana jidduu takka double bondiitu ture. Gaafas kun immoo kanaaf kana jidduu maal ta'e single bondii ta'e jechuudha. Kanaaf resonate gochaa jirti yookiin immoo delocalize ta'aa jirti jechaadha electronin jidduu kan lama. Kanaafuu structure A and B are not two different ozone molecules. Molekiilii ozonii garaagaraati jechuudha miti. But they are different structure for the same ozone molecule. Molekiiliidhuma ozonii tokkoof structure garaagaraa barreessine malee ozonii garaagaraa qabaanii jechuudha. Mima bondii immoo jidduu kan yoo ilaalle takka asitti double bondii ture. Structure A irratti. Structure B irratti immoo maal ta'e single bondii ta'e. Kanaafuu the properties of bond in right and left side between single bond and double bondii jira jechaadha. Maaliif takka double bondii ta'a takka single bondii ta'a. Kanaaf propertiin oxygen on the left side jirtuu fi the central jirtu jidduu sana bondii jiru describe jiru goone it can be the double bond at one time, in other time it can be the single bond. Kanaafuu the property of the bond on right and left lie between single and double bond kan jennee kanaaf takka single bondii ta'uu danda'a takka double bondii ta'uu danda'a. Kanaafuu was a bond between the oxygen on right side and the central atom jidduu jiru yoo jedhamu takka single bondii takka double bondii. Kanaaf maal gochuu dandeenyu fix gochuu dandeenyu. Double bondii yookaan fix triple bondii. Kanaaf egaa structure kana keessatti structure A fi structure B wal bira qabne yoo ilaalle structure garaagaraatu inni bakka bu'u jechuudha. Ozonii bakka bu'e jechuudha. Malee ozonii garaagaraa qabna miti. So they are different structure for the same ozone molecule. So property bondii on the right side jiruu fi on the left side jiru yoo ilaalle immoo look on the right side on the left side asitti yoo ilaalle asitti double bondiidha. Structure B bira immoo gaafa dhufnu asitti immoo single bondii. Again right side irra yoo dhufne structure kana keessatti single bondii. Right side irra kan jiru. Asitti immoo yoo dhufne right side irra kan jiru double bondii. Kanaafuu property bondii kana express godhitu jedhanneeti.
takkaa double bondii ta'a, takkaa single bondii ta'a. Kanaafuu dhaabbataadhaan single bondiis miti, double bondiis miti. Maaliif elektiroon diilookaalaayis taate takkaa gara tokko single bondii goote takkaa immoo double bondii gochuu dandeessi waan taateef. Kanaafuu the property of bond or right in lifts lies between single and double bond. Property amala jidduu kanaa qabaata jechaadha. Amala single bondummaa fi amala double bondummaa qabaata malee constantly yookaan single bondii miti yookaan double bondii miti jechaadha. Inni biraan aaroo kanaa ilaalu. Aaroon kun maal indikeet godha? The double arrow indicates various structure for a molecule. Moleculiin tokko structure garaagaraan barraa'uu danda'u isaa agarsiisa. Malee moleculii kanatu fakkeenyaaf structure A kanatu dissociate ta'ee gara structure kanaatti dissociate ta'ee gara moleculii biraatti jijjiirame jechuu keenyaa miti. Structure A kanatu decompose ta'ee yookiin jijjiirame moleculii biraan nu kenna jechuu keenyaa miti. So it indicates various structure for the same molecule. Moleculiin wal fakkaataadhaaf structure garaagaraa jechuu keenyadha malee but does not mean that molecule flips back in the force as the two molecule. Akka moleculii lamaatti takka decompose ta'ee gara molecule B'tti takka immoo reform ta'ee gara molecule A'tti deebi'u jechuudha. So it does not mean that the molecule flips back in the force jechuudha. Keenya sun ta'anii having different structure for the same molecule jechuu keenya. Structure biraa yoo ilaalle, nitrogen kanaafis yoo ilaalle akkasuma. Look it asii yoo ilaalle oksijiinii fi naayitiroojiinii jidduu double bondii jira. Again asii immoo yoo dhufne idduma left side dura ilaalle kanatti oksijiinii fi naayitiroojiinii jidduu maaltu jira? Single bondiitu jira. Kanaafuu different structure for the same polyatomic ion jechuudha. Polyatomic ion kanaatiif the same ion kanaaf structure garaagaraa qabaanne jechuudha. Such structures are known as resonance structure jennee waamna. Resonance structure jechuun maali? Jechuun moleculiin tokko structure garaagaraatiin bakka bu'uu danda'u isa jedhu kaasnee qabattee waan ta'eef. So resonance structureedhaaf kanaayyuu ilaalle. Me exception to the octet rule in covalent bonding. Video keenya gara darbee keessatti exceptions to the octet rule in ionic bonding ilaallu ture. Compounding tokko ionic bonding uumameeti atomoonni achi keessa jiran exceptions to the octet rule akkamii qabaatu waan ilaallee ture. Har'a immoo gara qabxii keenya irratti gaafa dhufnu compound yookiin moleculiin tokko covalent bondingidhaan uumame erga ta'eeti atomoonni achi keessa jiran exceptions to the octet rule akkamii qabaatu. Look it exceptions to the octet rule gaafa jennu octet rule jechuun atomiin tokko moleculii tokko keessatti 8 qabaachuu danda'u jenneerra. Moleculii sana keessatti atomiin tokko bondii uumee ka'ee ala isaarra 8 qabaachuu danda'u jenneerra. San gochuu dhabu jechuudha exceptions to the octet rule gaafa jennu. Moleculiin tokko keessatti atomiin tokko bondii uumee ka'ee 8 guutuu gaafa dhabu. Exceptions to the octet rule gaafa jennu. 8 guutuu gaafa dhabu keessaa inni jalqabaan leessaan isa octetidha. 8 gadi qabaachuu. Atomiin sun moleculii sana keessatti bondii uumeera garuu octetiin guunneef 8 gadi qabaata jechuudha. Kana keessatti the central atom has electron below the octet rule. Mean that it has electron deficiency. Hanqina elektiroonii qaba jechuudha. Meeqa gahuudhaaf 8 gahuudhaaf. Fakkeenyaaf ilaallu. Beryllium chloride yoo ilaalle. Beryllium elektiroonii 4 qabdi. Gaafa rabsinu 2 taati. 2 taati. Kanaaf ala shirra meeqa qabdi? 2 qabdi. Tokkos kaawwatte. Kanaaf asiin chlorine faana share taati elektirooniin isaa. Asiin immoo shibina faana bond taati. Totally meeqa qabaata? 1, 2, 3, 4. Kanaafuu which is less than the octetidha jechuudha. 8 gadi qabaata. There are 4 electrons around the beryllium. Kanaaf berylliumiin ala isaarraa 8 qabaachuuf mallattoo 8 qabaatee meeqa qabaatee jira? 4 qabaatee jira which is less than the octet. Me again boron trifluoride ilaalu. Boron yoo ilaalle elektiroonii meeqa qaba? Elektiroonii 5 qaba. Gaafa rabsinu 2 3 taati. Ala isaarraa meeqa qabdi? 3 qabdi. Then sadan sana jechuun tokko sii qaba, tokko sii qaba, tokko sii qaba jechaadha. Tokko fluorine faana gaafa bondii uumu fluorine si tokko qabdi.
Kunis asii tokko qabdi. Kunis asii tokko qabdi. Then borooniif meeqa ta'e mi'a kaawuntaa tokko lama sadii afur shan ja'a. Kanaaf around the boron how many electrons are there? There are 6 electrons. Kanaafuu again below the octet jechuudha. 8 gadi jechuudha. Kanaaf there are 6 electrons around the boron. Akkasuma aluminiyamiin covalent bondii gaafa. Aluminiyamiin elektiroonii 13 qaba. Gaafa rabsuun meeqa taati? 2 8 3 taati. Ala shira 3 qabdi. Sadan sana jechuun ishee kana tokko 2 3 kana taate jechaadha. Tokkoon kiroobiin immoo gaafa aluminiyamii faana covalent bondii gaafa uumanii elektiroonii gaafa ishee godhatan aluminiyamiidhaaf meeqa dhufa? 1 2 3 4 5 6. Again there are 6 electrons around the aluminum. In that around the central atom. Egaa kana keessatti yoo ilaalle again example kun sadan isaanii yoo ilaalle molecular uumaniiru AG uumaniiru. Covalent bondii uumaniiru AG uumaniiru. Garuu they have less than the octet. 8 gadi qabaatu jecha. So this one is exceptions to the octet rule. Inni biraa yoo ilaalle more than the octet 8 ol qabaachuu. In this case the central atom has excess of electron. Excess of electron gaafa jennu more than 8 ol qabaata jecha. Ateemiin achi keessa jiru sun molecular uumeera 8 ol qabaata jecha. Akkamitti element in the third period and below like that of the phosphorus, sulfur, boron yoo ilaalle often they have electron more than the octet. Jarreen kun warreen periodii sadaffaa fi isaa gadi jiran maal gochuu danda'u? Elektiroonii 8 ol qabaachuu danda'u jecha. Akkamitti maaliif isa immoo haa ilaallu. This is because of their large radius. Raadiyaasii guddaa waan qabaniif. Specifically due to they have imptd orbital. Imptd orbital waan qabaniifidha. Akkas gaafa jennu. Mee fakkeenya kana keessatti haa ilaallu. Fakkeenyaaf fosforasii yoo ilaalle elektiroonii 15 qabu gaafa rabsinu elektiroonii 15 qabu gaafa fosforasiidhaaf gaafa rabsinu 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p watts. Meeqa 2, 4, 10, 12 meeqa tafi 3 tunuftee waan taateef 3p3 taati jechaadha. Elektiroonii 15 fosforasiin qabu gaafa rabsinu. Look it amma gaa sheelii sadaffaa keessa jirra. Sheelii sadaffaa keessa immoo gaafa jiru sheelii sadaffaan immoo sablebilii meeqa lafaa qaba? Sablebilii 3 qaba. Isaanis eenyuuni AC, P fi eenyuuni D dha. Kanaafuu 3D impiti ta'aa jira jechaadha. Kanaaf excess electron yoo argate fosforasiin kun eessa kaawwachuu danda'a? Orbitaala maaliif sheeliin sadaffaan sablebilii 3 qaba jennirra. Isaanis AC, P fi D dha. As keessaati AC fi P irratti elektiroonii qabaachuu dandeenya. Further electron dabalataa immoo yoo argate eenyurra kaawwachuu danda'a jechuudha. D irra kaawwachuu danda'a. Maaliif jennaan impiti orbitaalii lafaa qaba. Kanaafuu warreen kun maaliif elektiroonii 8 ol qabaachuu danda'a yoo jenne because the availability of imptd orbital waan ta'eef jechuudha. Imptd orbital waan lafa jiranii fi excess of electron yoo argate achi keessa kaawwachuu danda'a jechaadha. Fakkeenya kana ilaallu. Fakkeenya kana yoo ilaalle totaalii raabsa fosforasiidhaaf raabsine kana keessatti vaalansi isaa meeqadha? 3s irratti meeqa qaba? 2 qaba. 3p irratti 3 qaba. Totaalii vaalansiin isaa meeqadha jechuudha? 5 jechaadha. Totaalii vaalansi 5 qaba. 5 kanatti gaafa dhimma bahee gaafa bondii uumu tokkos kaayeteera. Kabiraan jira. Orbitaalonni isaa ala jiran S fi P keessa kan jiraatu haala kanaan gara kanatti raabsamanii jiru jechaadha. Then ishee kanaan bondii tokko ishee gaafa uumu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 totaalii elektiroonii 10 qabaata jechaadha. The same to for sulfur. Sulfuriidhaafis gaafa ilaallu akkasuma. Sulfuriin elektiroonii 16 gaafa raabsinu inni immoo maaliin dhumata jechuudha? Inni immoo 3s2, 3p, 4dhaan dhumata jechaadha. Again innis maal lafaatii qaba? 3D impiti orbitaalii lafaa qaba jechaadha. Kanaaf 3D impiti orbitaalii sana kanatti fayyadameeti further elektiroonii qabaachuu danda'a jechaadha. Elektiroonii alaatii sheer isaaf godhamtu yoo jiraate eessa kaawwachuu danda'a jechuudha? 3D kana keessa kaawwachuu danda'a jechaadha.
Maaliif this one is empty orbital hin qabanne ta'an. So egaa yoo ilaallu salfariidhaaf balance electron salfarii meeqadha? Tokko asii 2 qabna, asii 4 qabna, tootaalii meeqa qaba? Electron 6 qaba jechuudha. 6 kanatti fayyadamee baalaansii 6 kanatti fayyadamee boondii gaafa uumu. Tokko, 2, 3, 4, 5, 6. Kanaaf 6 kanatti fayyadamee gaafa boondii uumu meeqa jechuudha? Tokko, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kanaaf normally around the sulfur meeqatu yoo jechuudha? There are 12 electrons around the central sulfur. So maaliif electron 8 ol means more than 8 qabaachuu danda'a yoo jenne MPTD orbital waan lafaa qabuuf isatti fayyadamee boondii uumuu waan danda'uuf jecha. So experiment thoroughly inni sadaffaan nuti ilaallu molecules containing odd number of electrons. Moleculoota odd number of electrons qaba. Moleculoota odd number of electrons qaban gaafa jennu eenyu fa'aa fakkeenyaaf moleculii sana keessaa electron 5, 7, 11, 15, 19 akkanatti lakkoofsonni jiran kun odd numberidha. Kanaaf electron ta'an immoo gaafa rabsinu akkamitti keenya pair-pairiitiin electron gaafa rabsinu pair-pairiidhaan keenya. Kanaaf warreen oddiin kuni amma ta'e pair ta'aa dhufee dhumarratti electron pair osoo hin ta'in haftu jirti jechaadha. Moleculoota akka kanatti unpaired electron qabdu. Electron osoo pair hin ta'in hafti. Single yookiis immoo unpaired electron qabdu kana maal jennaan? Free radical molecules jennaan. Moleculoonni akka kanaas egaa exception to the octet rule qabaatu jechuun ala isaan irraatii 8 qabaachuu dhabu jechuudha. Ati achi keessa jira. Moleculoota akka kanaatiin immoo free radicals jenna. Kanaaf free radicals can also be electron deficient compound. Fakkeenyaaf yoo ilaalle nitrogen monoxide yoo ilaalle nitrogen monoxide kana fudhannee yoo ilaalle nitrogen monoxide electronii isheen qabdu total balance electron ishee yoo baasne nitrogeniin balance electron isheen qabdi plus oxygen electronii 6 qabdi. Totally meeqa? Electron 11 which is what? Odd number of electron. Kana keessaati osoo electron osoo pair hin ta'in haftu unpair electron kan taatu ni jiraatti jechaadha. Isaan keessatti less than octet qabaata jechaadha. Achi keessatti hin jiru keessa tokkoomsa. Fakkeenyaaf yoo ilaalle asitti yoo ilaalle eenyutu electron 8 gadi qabaatu yoo ilaalle oxygenaaf yoo ilaalle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oxygenaaf meeqa ta'eera? 8 yeroo octet. Nitrogen afur yoo ilaalle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kanaafuu 7 ta'e which is free radical. Unpaired electron qabdi waan ta'eef. Yoo ilaalle bondi pairidha. Yoo ilaalle bondi pairidha. Kanaafuu pair taateetti. Ishee kana yoo ilaalle immoo lone pairidha. Kanaafuu pair taateetti. Kana yoo ilaalle immoo unpaired electron jechaadha. Electron pair hin taane. Which makes the free radical. Kanaaf moleculoonni akka kanatti unpaired electron qaba. Odd number of electron qabanii atomiin achi keessa jiran hunda isaanii otoo baate keessaa inni ta'e electron deficient qabaata jechuudha. Which makes less than the octet. Which makes exceptions to the octet qabaata jechuudha. Kanaaf akka kanatti exception qabaachuu danda'u jechuudha. Free radical warra ta'an. Akkasuma nitrogen dioxide illee yoo kaasne akkasuma nitrogen 5 qabdi. Oxygen tokkoon 6 qabdi. Oxygen 2 qabna waan taateef 6 2 meeqadha? Which is 17. 17 qabna. Again which is odd number of electron. Kanaaf moleculoonni akka kanatti odd number of electron qaban achi keessa unpaired taate electron haftu waan jiraattuutiif exceptions to the octet osoo 8 qabaachuu dhabu jechaadha. Such are the exceptions to the octet rule in the covalent bond ta'uu jechaadha. Miidhuma irratti wanta irraa baranneen kan wal fakkaatu. Qormaata biyyaalessaa irratti 2014 gaaffii beekan haa ilaallu. Which of the following is equivalent molecule? Kanneen keessaa kamtu covalent moleculeedha jedhe. Yoo ilaalle ishee kana keessa maaltu jira? Meetaalii fi non-meetaal irraa ijaaramte. Which is what? Ionic. Isheen kun ionic ta'uu isheeti jechaadha. Again kana yoo ilaalle maaliif marraati uumamte? Covalent bondidha. Maaliif jennaan non-meetaaliif non-meetaal irraa ijaaramte waan taateef. Again kun illee akkasuma covalent qaba. Carboniif oxygen gidduutti sharing of electronidha waan taateef. Again kun illee akkasuma
Covalent bondingis qaba. Maaliif structure ishee kanadha waan taateef. Structure kana qabaatti waan taateetii fi wanti kun covalent bondis qabdi, coordinate covalent bondis qabdi. So as keessaa specifically you are asked to respond as a molecule rather than as polyatomic ion. Kan nuti gaafatamne akka polyatomic ionitti. Kanaaf C fi D yoo ilaalle isheen kun D'dha. C fi D yoo ilaalle covalent bond of keessaa qabu, A of keessaa qabu. But they are what? Polyatomic ions. Polyatomic ion. Kan nuti gaafatamne immoo specifically maani molecule jechaadha. Kanaaf kun sadan isaanii iyyuu covalent bond yoo of keessaa qabaatan iyyuu this are what? Polyatomics. C and D are what? Polyatomics. But this one is normally neutral molecule. So the answer must be what? B-gated. Baruma kana qabxii keenya har'a ilaalleen kan wal fakkaatu gaafin qormaata biyyaalessaa irratti qophaa'e kan biraan. Which statement describes the formation of a covalent bond? In covalent bond, electrons are A. Transferred from metal to non-metal atom. Is that no? Kun kam ta'uu isatti electroniin kan ishee metal atom irraa gara non-metal atom transfer taatu eessatti? This one is what? In ionic bond. B. Electrons are shared between metallic atoms. Is that no? Metallic atom jidduutti miti kan electron share taatu. Metallic atom irraatii gara non-metallic transfer taate kun ionicidha. Metallic atom jidduutti immoo yoo electroniin delocalize taate kan isheen uumamtu metallic bondingidha. Kanaaf kunis ta'uu hin danda'u jechaadha. So sirratti gaafannu electron transfer from non-metallic atom to metallic atom. Non-metallic atom irraatii gara metallic atom transfer taate kun immoo faallaa ta'e. Maaliif jennaan ionic bondii keessatti electroniin atomii metallic atom irraatii gara non-metallic transfer taate. Kanaaf statementii kana qabaachuu mayyuu hin dandeenyu jechaadha. Electron transferred from non-metallic to metallic kun ta'uu hin danda'u covalent bondii keessatti. Diitti immoo gaafa dhufnu electron shared between non-metallic atoms. So this one is the right answer. Kanaaf covalent bondiin akkamitti uumamaa jenne electroniin non-metallic atom gidduutti gaafa share taatu uumamaa jechaadha. So qabxiin keenyarraa kana fakkaata. Viidiyoo keenya itti aanu keessatti part 7 polar and non-polar covalent molecule akkasumas properties of covalent compound waliin ilaalla. Haga sanitti have a nice time. Nagaa ta'aa.